Nagaa. Nageenyi badhaadha. Karaan akka? Eessaa dhufaartan? Mooyyale. Hundinuu Mooyyalee dhufa? Mooyyale akka? Biyyi naguma. Rakkoon maal jira karaa? Gama keenya gama Waraana Bilisummaa Oromootiin haga godina Gujii Lixaa yookaan konyaa Gujii Lixaa seentanitti rakkoon isin dhaqqabe, wanni namni isin sodaachise, wanni namni isin doorsise, wanni namni isin burjaajesse, wanni namni maallaqa yookaan qarshii isin gaafate maaltu jira? Kasihati. Bare. Maal akka? Maal fakkaata? Nagumaa miti. Kana mootummaan shiftaan har'a biyya bulchu kun kaleessa Waraanni Bilisummaa Oromoo shiftaadhaa nuun jedhaa ture. Shiftaa jechuun nama kaayoo hin qabne, nama heeraaf seera hin beekne, nama sagantaa siyaasaa hin qabne, uummata nagaa kan itti dhufe kamiyyuu kaan saamee, qabeenya inni qabu saame, qabeenya irraa balleesse, lubbuu isaa ijjeese, nama nagaa ijjeese, kan qabeenyaa fi jiruu ilma namaatiin taphatu jechuudha shiftaa jechuudha. Nama kaayoo hin beekne, galma kana dhaqqaba, galma kana ga'a, kaayoon kiyya kana nama hin jenne, nama nagaa ijjeesu, kan nama nagaa lubbuu balleessu, qabeenya uummataatiin nama taphatu jechuudha. Waraanni Bilisummaa Oromoo garuu uummanni Oromoos isaaf ragaa kan ba'u, sabootiin bicuun Oromiyaa keessa jirus kan isaan ragaa ba'u, haga har'aatti WBOn yookaan Waraanni Bilisummaa Oromoo guyyaa tokko qabeenya uummataatii fi lubbuu uummataa, dhiiga uummata qulqulluu irraa haga har'aa harki Waraana Bilisummaa Oromoo bilisaa jechuudha. Karaa kanatti qaamni Waraanni Bilisummaa Oromoo namni isin saamee beeku hin jirtanii? Namni Waraanni Bilisummaa Oromoo maallaqa isin gaafatee beeku hin jirtanii? Namni Waraanni Bilisummaa Oromoo isin sodaachisee, doorsisee, isin burjaajessee dhaanee hin jirtanii? Hin jirtanii jechuudha. Yoo fedha Waaqaa teete, aarsaa Waraanni Bilisummaa Oromoo kaffaleeni, wareegama gootichi Waraanni Bilisummaa Oromoo isiniif jedhee baaseen, yeroo gabaabdutti qambara gabrummaa ka isinirra jiru WBO isinirraa faccisiisaa fi qophii isaa xumuree jira jechuudha. Naannolee tokko tokkotti qophii xumuruu qofaa miti, hojiirra oolchuu jalqabeera jechuudha. Akkasuma Gara mudarra ammallee akkasumaan tataa. keellaa jedhanee waa isaan amma olii gaditti hidhane. Tataa, dhiyaadhaa, dhiyaadhaa, ayyee. Kasaa ittiin isin saaman, kasaan lubbuu keessatti hin dhabamsiisan, kasaan qabeenya ittiin isinirraa saaman. Fakkeenyaaf, Oromiyaa keessa yeroo naannoftu gumuruka Gara macaa isaanis gattee'a. Kaarra qabeenyaa fi waan keessa isinirraa balleessuu jiran ni jiranii jechuudha warri gumurukiin. Ilmi namaa maatii isaa, biyya isaa, saba isaatii fedhee kiraa hojjatee maallaqa qarshii 50, 100, kumaan ka'ee, gaafa inni danfa ofiitiif elaa'ee beela'ee daabboo godduu nyaatee, akka ilmi namaa hin baane bahee, akka ilmi namaa hin galle galee maatii bulfatiisaaf, gaafa isin maallaqa 50 100 gootane, maallaqa 100 1000 gootane, 1000 ammoo gaafa isin 10,000 godhattanu, koontirbaandiidhaan yeroo tokko isinirraa haxaanee harka duwwaa isin hambisaa turan. Ilmi namaa qoor qalbii cabee maraataa ture jechuudha. Kana kan godhe mootummaa garboonfataa yookaan shiftaa Abiy Ahimedii fi warrootan har'a biyya bulchaa turan kanaa jechuudha. Waraanni Bilisummaa Oromoo immoo dhangala'uu qabeenya keessanii ka dabaan dhangala'e, lubbuu dabaan duutu, hidhaa fi ajjeechaa hin malle kamiyyuu isinirraa konkolchiisaa fi qophii isaa xumureeraa jechuudha. Shiftaa jechuun mootummaa har'a biyya bulchu kana fakkeenya fudhadha. Shiftaa tokkoffaan Abiy Ahimed jechuu dandeenya. Kan uummata nagaa mana irraa gubee fixe, kan uummata nagaa hidhee ajjeesaa ture, kan qabeenya uummata nagaa saamsisaa ture, kan baafi galti uummata nagaatti yaaddoo taate, shiftaa tokkoffaan mootummaa yookaan qaama har'a biyya bulchu Abiy Ahimediiti jechuudha. Borullee hubadhaa. Nuti Waraana Bilisummaa Oromooti. Yoo isiniif jennee beelonnee dheebonne, gaafa arganne nyaanne, gaafa dhabne hidda mukaa nyaanne, gaafa arganne bineensa bosonaa ajjeefannee nyaanne, gaafa dhabne immoo yoo agabuu bulle malee, haga har'aa dhiiga uummata nagaatii fi qabeenya uummata keenyaarra harki Waraana Bilisummaa Oromoo bilisaa jechuudha. Kanaafuu yeroo gabaabduutti iddoon rakkoo isintti ta'e kamiyyuu isin duraa ni dhabamsiinya. Biyya keenya Oromiyaa dhuunfannee jirra. Uummata keenya Oromoo fi biyya keenya Oromiyaa yeroo gabaabduutti ni dhuunfanna. Mirga hiree murteeffannaa uummata keenyaa ni kabachiinna. Uummata keenya bilisummaa, walabummaa fi hanga birmadummaa isaatti wajjin jirra. Qabsaa'uu jirra. Qabsoo xumuruu geennee jirra. Jajjabaadhaa, fayyaa nuuf ta'a. Isin jaallanna jecha maqaa gooticha Waraana Bilisummaa Oromoo zoonii Kibbaa konyaa Gujii Lixaatiin baay'ee isin jaallanna, isin mararfanna. Waaqaa gaditti sodaa eenyuun hin qabnu, kan sodaannu Rabbii gaditti, kan jaallannu, kan sodaannu, kan kabajjinu isini uummata keenya nagaa qofaa jechuudha. Waaqayyo isin waliin haa jiraatu. Karaa deemtan qoree gufuu isin duraa qabne, imala gaarii, daandii nagaarra nu deema isin jenna, isin jaallanna. Karaa nagaa nu deema. Rabbi nagaa nu haa. Nu jedha ayyee.